Barnoota afaan Oromoo itti fufaa kutaa 7ffaa. Jechoota gama duraatiin gabaabbatanii gidduuf boodaan dheeratan. Alaabaa, magaalaa, bareedaa, olaanaa, daraaraa, masaanuu, adaamaa, kufaatii, akaakaa, utaaluu, maraatuu, ariitii, sariitii, madaaluu, gulaalaa, boraatii, jaliitii. Jechoonni kun jechoota gama duraatiin gabaabbatanii gidduuf boodaan dheeratanidha. Fakkeenyaaf jecha alaabaa jedhu keessatti aan sagalee gabaabaa, laan dheeraa, baan dheeraa. Sagaleen jalqabarra jiru gabaabaa, gidduurra kan jiru dheeraa, dhumarra kan jiru dheeraa. Alaabaa. Jecha adaamaa jedhu keessattis sagalee aan gabaabaa, daan dheeraa, maan dheeraa. Adaamaa. Jecha sariitii jedhu keessatti sagaleen jalqabarra jiru saan gabaabaa, sagaleen gidduutti argamu riin dheeraa, sagaleen dhumarra jiru tiin dheeraa. Sariitii. Kanaaf jechoonni kun jechoota gama duraatiin gabaabbatanii gidduuf boodaan dheeratanidha. Gilgaala. Jechoota gama duraatiin gabaabbatanii gidduuf boodaan dheeratan 10 barreessi. Barreessitanii baay'ee gaariidha. Mee waliin dubbisnu. Gabaasaa, adaadaa, amaatii, mufaatii, sodaataa, boraatii, sumaalee, kutaalee, qoraasuu, abaaboo. Jechoonni kun jechoota gama duraatiin gabaabbatanii gidduuf boodaan dheeratanidha. Jechoota duraaf boodaan dheeratanii gidduutti gabaabbatan. Booranaa, suutumee, kaadhimaa, baadiyyaa, soodaree, miixachuu, soolanee, faalamaa, qaamolee. Jechoonni kun jechoota duraaf boodaan dheeratanii gidduutti gabaabbatanidha. Fakkeenyaaf jecha booranaa jedhu keessatti boon dheeraa, raan gabaabaa, naan dheeraa. Booranaa. Jecha baadiyyaa jedhu keessatti sagaleen jalqabarra jiru baan dheeraa, gidduu kan jiru diin gabaabaa, dhumarra kan jiru yaan dheeraa. Baadiyyaa. Jecha soolanee jedhu keessatti soon dheeraa,
laan gabaabaa, neen dheeraa. Kanaaf jechoonni kun jechoota duraaf boodaan dheeratanii gidduutti gabaabbatanidha. Gilgaala. Mee jechoota duraaf boodaan dheeratanii gidduutti gabaabbatan 10 barreessi. Barreessitanii baay'ee gaariidha. Mee waliin dubbisnu. 60 foolachuu, sooromuu, kiilolee, miidhagaa, naasisuu, buufachuu, quuqamuu, saamamuu, tuulamee. Jechoonni kun jechoota duraaf boodaan dheeratanii gidduutti gabaabbatanidha. Jechuun maal jechuudha? Jechoonni kun jechoota sagalee gabaabaas dheeraas of keessaa qaban ta'anii kanneen duraaf boodaan dheeratanii gidduutti gabaabbatanidha. Hanga ammaatti jechoota sagalee gabaabaa fi dheeraa of keessaa qaban ilaallee walumaa galatti jechoota afaan Oromoo keessatti sagalee kan dheeressuu fi gabaabsu qubee dubbachiiftuudha. Haa ta'u malee afaanni Oromoo akka dubbatamutti barreeffama. Har'aaf asuma irratti dhaabne yeroo itti aanu mata duree kan biraatiin walitti deebina. Nagaan tura.